nagaa hangafa waan hundumaa burqaa qabeenya maraa boqochiisaa uumamaa qabbaneessaa onnee fi garaa bu'uura jaalalaa riqicha nagaa fi jiraa guddinni fi ulfinni nagaa keessa jira. Umuruuf imala karaa dheeraa dhugoomsu hojii waggaa dhibbaa jaalalaa fi nagaa dhabuusaa gatii qofa jibbaa akka gadaa keenya akka duudhaa abbootii jaalala lallabaa amma humna kootii gaaf guyyaa hundumaa yeroon ta'u yeroon ka'u nagaan isiniif hawwaa nagaan isiniif haa ta'u. Dhaltee dhalchitee lakkuu baachuun facaaftee galchitee kudhan nyaachuun barattee barsiiftee gonfoo rachuun toora galchuun nageenyi yoo hin jirre maal fayyada yaa firaa kumpaasii waa maraa nagaa keessa jira. Nagaan ulfinaa nagaan guddina nagaan hayyummaadha nagaan jabdummaadha nagaan beekumsa nagaan ce'umsa jibbi kan gowwaati jaalalli gamnooma lolli kan doofaati nagaatu qarooma warri nagaa abjootus hayyuu fi beektota warri lola dheebotu silmii fi geergoota isaantu dhiiga dhuga isaantu lafee qorqa ofiif cooma muraa hiyyeessa shoroo dhorka. Yaa jirana lolarraa maal buufannaa jibbarraa maal buufannaa nagaan sorata sammuuti gaaddisa foonii fi qorqalbii nagaan dhuka gammachuuti faajjii uumamaa fi rabbii yoo nagaan jiraate jiraanna imaanaas galmaan geenya nagaan yoo hin jiraanne golgaa keessa teenya. Deemnuun fullaanuu karaatti naafannaa ofumaa cabsinee ogeessa iyyaafannaa ofumaa dabsinee sororsuu gaafannaa. Kanaaf qooda lolaa nagaa buusi labata egereef seenaa buusi haa kolfu dhaloonni hin lolaasin himmaansaa boru seenaa katabee maqaa keessi kaasa sin abaaru labanni coqorsa qabatee bara kee eebbisa galmee seenaarra kaa'ee baqaa kee leellisa walaloof yeedaloon sirbeessiif weeddisa. Yoo boreessite nagaa yoo itti guurte dhagaa yoo dabsite dhugaa mataa yoo jellifte haqasaa iyyitu siin birmatu ni cufata manasaa si xeeffata si baqata sagalee kee balfee gurrasaa qabata. Ati nagaa lallabnaan ati haqa dubbannaan mukeen siif weeddisu lageen si leellisu hunduu lafaa ka'aa tarree kee hiriira tulluun dirree ta'aa baqee siif diriira. Waaqni teessoo isaarratti dubbii kee dhagaha abjuu fi karoorri kee galma yaadde ga'a firiin dafqa keetiis jechaadha siif ta'a. Kan lola jaalatu seexanaa dhugduu dafqaa fi dhiigaa isheetu nagaa booressuuf guyyaan qullaa fiiga malee ilmi namaa tasgabbii dhafedha gaaf dida deemullee nagaan oolaa jedha. Nagaatu nuuf qorsa isatu fayyisa madaabara dhibbaa nu gidduu haa buqqa'u hiddaaf jirmi jibbaa hin seelatiin gadaan keenya seenaan haa gabbatu lolli achi godaanee nagaan haa yabbatu. Nagaan yoo jiraate inni xiqqaan ol guddataa inni ukkaamamees in dubbata osoo kabuu qaniyyoomeen sooromaa kaayyoof jecha kan lugnoomeen gootama inni bilcheeffate nyaatee quufaa kan deemsa eegalee fiiguun itti fufa. Warri facaafatee dachaadhaan galfataa misirroon maseenis lakkuu dhadhalfata kan bishaan dheewwate aannan budduuqfata inni tokko dhabee kuma guduunfata warri hirqee ba'us sirbeetu dhiichisa
onneen hojii dhiises utaalee dhiikkisa. Samiin tiifuu didee yandoo gad roobsa. Burqaan bishaan onee nadhii dammaa cabsa. Ijji dachee dharraatee jannata argiti. Dacheen gammoojjooftes coqorsan argiti. Nagaa ija uumamaatii kan ittiin arganii. Rooba guddinaatii kan ittiin marganii. Dachee bisaniitti nagaa haa labsinu. Abaasaa kijibbaa fichuuttaa cabsinu. Simbirroonni samii qurxummiin galaanaa. Bineensi bosonaa beelladoonni manaa. Yaa ilmaan namootaa sinis yaa qilleensaa. Bakka deemtanitti waan nagaa odeessaa. Akka gadaa keenyaa akka duudhaa abbootii. An jaalala lallabaa amma humna kootii. Dhiigni hin lola'in lafeenis hin cabin. Soomni hin dagaagin dhugaanis hin dabin. Alangeen haa dubbatu qawween haa callisu. Lolli haa godaanu nagaan haa lalisu.